Shalom nagaan waaqayyo isiniif haa ta'u jaallatamoo obboloota koo amma sa'aatiin na biraa halkan keessaa sa'aatii 5 ta'uuf jedhaera. Haa ta'u garuu afurri waaqayyoo na dammaqsee faarfannaa qalbii jijjiiranaa kan faarfadhuuf waan na godheefi onlaayinii irraa isin tajaajiluudhaaf yookiin mana wayii seenii tajaajiluudhaaf daataan koo waan na dideef amma garuu ergaan kun akka darbuuf sa'aatii amma rikeerdi godhee nan faarfadhaa. Warri yaada qalbii jijjiirannaa qabdan, warri jireenyi Yesuusiin keessaa qalbii jijjiirachuudha kan jettan. Namni birriidhaan fira baafataa, namni birriidhaan karaa baafataa. Karaan ittiin Yesuusiin argatan garuu qalbii jijjiirannaa qofa. Waldaa kamiyyuu godhattan bara kana, waldaa dhuunfaas, waldaa waliigalaas godhattan yeroon qalbii jijjiirannaan jiru nama keessaa hatameera. Hafuurri Waaqaa kanarratti hinaaffaa guutuudhaan na guute. Saba kanatti yaada qalbii jijjiirannaa dubbadhu naan jedhe. Tokkoof tokko karaan ittiin dubbachuu danda'u faarfannaadha. Karaa kan biraa immoo booda lallabaan amma Waaqayyo na gargaari nan dubbadhaa waliin faarfannu. Nutoo salphanneerraa baala duwwaa taane baay'een ayyaana kee ofirraa baasanii qullaa isaanii jaajuu wangeela baatanii jirru maal godhaa yoo goyoomsine nutoo salphanneerraa baala duwwaa taane baay'een ayyaana kee ofirraa baasanii qullaa isaanii jaajuu wangeela baatanii hin jirru maal godhaa yoo goyoomsine nutoo salphanneerraa baala duwwaa taane samii babbadiira maaloo Yesuus hafuurri qulqulluu boqonnaa dhabeera foon nu daddarbatee bowwaa nu buusuufi yaa Waaqayyo gooftaa nu qaqqaabi dafii du'anii ka'anii qalbii jijjiirrachuu dandeedu daandii koo jallateera qeensirra
sirreeffadhaan hin jiru. Jireenyi lafarraa takkumaa si alaaman jiru. Qajeelchiidhuudhaa biyya gooftaa osoo aduun jiru. Haadhoo koo wanti lafarraa kun hin darba. Wanti si fuudhee fiigu kun hin darba. Anaan hafuura waaqootiin na dammaqse. Malkii gaarii yookiin mana gaarii baagiraawundii koo bareedaan sitti agarsiifataa miti. Du'uun keenya oolu. Yeroon keenya gaafa ga'u du'uun keenya oolu. Cheerchii kamiin gaafa dhattu yeroon qalbii dirnaa yeroon ati waaqayyo wajjin wal agartu hin jiru. Maaloo deebii. Maaloo adeemi. Anis fayyaa ta'een dubbadhamti. Hafuura waaqayyo isa hundumaa caalutti na dhuunfannaani malee. Hagallu maaloo gara mana waaqayyooti. Tarii dubbachuu danda'an jiru. Ofeeniif fidii asubbuu hojjetanii eekamsa keetiin du'anii badanii hin jirru maal godhaa yoom goyoomsinee Mutoo salphanneerraa baay'ee duwwaa taane baay'een ayyaana kee ofirraa baasanii abbaa koo qullaa isaanii jaajuu wangeela baatanii. Bowwaa seenuuf jettaa miji keena agarre ifa seeta malee akka dhi'uun barre irra kan bareedu keessi sun biyyoora kan boca burratumaa fuudhee siin joora. Bowwaa seenuuf jettaa miji keena agarre ifa seeta malee akka dhi'uun barre irra kan bareedu keessi sun biyyoora kan boca burratumaa fuudhee siin joora. Obbolee koo maaliif badda maaliif duuta maaliif badda maaliif duuta soora bineensichaa maaf taata. Gooftaan kee si waama hin ammayyuu waa'ee kennimne hin ammayyuu waa'ee kennimne takka badiisa keen jaallanne sin daganne. Jijjiiri yaada kee gara isaa guutuu hin darbaa hundumtuu. Jijjiiri yaada kee gara isaa guutuu hin darbaa hundumtuu. Ishee har'aaf jettee nabiin gonfichaa iddoo itti ilaadhu dhaga'ii dubbichaa amanadhu gooftaa jabinni kee ni qaa kan yeroof mul'ataa misa godhu waaqaa. Obbolee koo maaliif badda maaliif duuta maaliif badda maaliif duuta soora bineensichaa maaf taata. Waaqayyo sina eebbisu adaraa garaa waaqayyoon barbaaddatu kan qabdanii faarfannaa kanaan yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Yeroo kana booddee yeroo qabdanitti yoo yeroo qalbii dirannaa qabaannu sina eebbisu sinin jaalladha.